Diamond nanya jette mirga isheeti. Isiitu gatii ishee beeka. Eekaa akkasi diamond warq ምናምን በቃ of guddisaa. Akka roozii kana jechuudha Arsenaal zabana jaanoo jechuudha. Arsenaal hadha waggaa meeqa waggaa 1000 jechuudha. Waancaa nyaanne roozii Arsenaal jetti. የጅማ ሴቶች አፍቃሪ ናቸው። Mee doktar laali amma rooziin kun jechuudha arabuma kassara jechuudha roozii jechuun. Maaliifi Arsenaaliin hadha waggaa 1000 taa'ee waancaa ija waancaa osoo hin argin jechuudha taa'ee waancaa osoo kajeelu daanyaan dulloomee ka biraa jijjiiramuuf deema amma. Roozii Arsenaal jetti. Amma mee gatii kan kee maa akkatti gadi buusta roozii? Yeroo isatti nyaachaa ture. Ayii miskiina wallahi rooziin kun. Dhiisi bakka. Arsenaal na jalaan tuqini. Mee isin maaltu coggaarraa isin gube? Mee isin warri shamarraa dhiisaa Arsenaaliin deeggarinaa. Warri dhiiraa iyyuu jechuudha warra Arsenaaliin deeggaru. Tokko kaansarii qabamee coggaarraatu kaansariitti jijjiirame immoo baay'isawee. Coggaarraan jiraa laaxamee laaxamee kaansariitti jalaa jijjiirame. Achi darbanii malaaxaadha. Guutuun jira rifeensi irraa dhumatee jechuudha. Maaliif Arsenaal kun baay'ee coggaarraa nama laaxa. Galche taphatee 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 tapha ajaa'ibaa kana goolii irratti zeeroodha bakka. Goolii galchuu hin danda'u. Achiin gubatanii gubatanii osoo mataa jaraa kanaa xaanu rifeensi irraa harca'ee dhume. Warri dhiiraa jechuudha. Amma shamarraan immoo gaafa Arsenaaliin deeggartu bakka akka Isaaq seenuu immoo amma nama fakkeenya kennitu dhabdee Isaaq seenuu bira dhattee Hamzaan Hajiin jiru feemasiidhaa warra caala. Wayne jifafni na gadhiisuuf hin deemu. Takkitti mee akkamitti utaaltee dhattee Isaaq seenuu yaadatte ati malaaxaa jedhee jennaan. Isaaq seenuu amma malaaxaa fakkaataa? Mee fakkeenyaaf Hamzaa Hajii jira. Feemasiin ammas seefuu shoo jira. Feemasii malaaxaan cululuqu jechuudha. Osoo jiru amma Isaaqiin bira maalatte. Rifeensa nurraa dhumee malaaxafna seenaa galmeessuufi. Walla laazim. Hayi Roozii koo jaalladhu garuu ani lakkaa mucattiin kun maa akkatti huqqattiin jedha. Wanti coraa sirraa fixe akkasitti mismaara si godhe lakkaa Arsenaaliin deeggarta. Roozii wallaa laazii maxxansii bare rakkoo kee. Mucattiin kun maa akkatti huqqatti nyaattee dhuman bultu ijoolleen biyya arabaa gaafa deemte yoo roozni kun nama tamacha'ee fufurdatti. Rooziin kun maa akkatti mismaara taate jedhee yaadda adda waggaa laman beeka mucaa kana. Lakkaa seenaa Arsenaaliin deeggarti. Akkamitti nyaanni itti godha. Coraa irraa fixe jechuudha. Namni Arsenaaliin deeggaru hin furdatu. Coggaarraa nagaa hin qabaatu. Ofiifis jechuudha. Malaaxaa. Dhiirri isaallee dhalaan isaallee malaaxaa. Baqa. Kanan beekaan. Akka isin du'aa'ii gootan warri na jaallattan keessattuu ishii warri naan jettani ishii naa jedha. Warri haadha abbaa qabdan maamaa koo Fatiyyee kan jedhamtu jirti tiktookii irraa ni beekna na du'aa'ii godhii fi ምናምን jedhaati itti himaa malee hin barbaachisu. Gargaarsa takka hin barbaadu obboleessi kiyya okay? Gargaarsa namaallee hin barbaadu gargaarsa du'aa'ii barbaada okay? Warri haadhaaf abbaa qabdan dawwaltanii rabbiin haa fayyisuu jedhaati isii gaa haadha keessanitti himaa abbaa keessanitti himaa warri salaattan yeroo salaattan warri kiristaana taatan amantii keessaniin hundi keessanuu du'aa naa gootu malee ani gargaarsa tokko hin barbaadu. Gargaarsa 5 saantimii nama tokko hin barbaadu okay? Akka kun isiniif galuuf maaliif hin kana barbaanne ani obboleessi kiyya faranjii jiraachisaa biyya faranjii jira alhamdulillahi rabbil aalamiin rabbiin natti hin gaabbiin silaa Itoophiyaa ta'ee har'a carqii kiyya gatee Kaayiroo keessa deema jechuudha. Rabbiin garuu na jaallata waan na jaallatuuf obboleessi kiyya biyya faranjii naa ka'e. Rabbi fuula namaa isin hin dhaabin. Sila hadha obboleessi kiyya Itoophiyaa jiraate, ani Itoophiyaa jira jedhee fuula namaa dhaabbadhee maallaqallee karadhee du'aa illee karadha. Rabbiin immoo na jaallata, alhamdulillah, waan hundaafuu alhamdulillah jechuudha. Sanii galee. Maaliif live seenee seenuu hin barbaanne? Warra keessaan dhuftanii maallaqa barbaaddaa, manni fatiyyee koo maaliin si cinaa dhaabbana, namoota baay'ee message dabarsuu dadhabeetiin as gale. Okay. Message baay'ee keessaan naa barreeffa. Ijoollee biyya Arabaa, ijoollee eenyuun naa barreessee jira. Innaa wanni naan barbaadu maali? Du'aayidha. Gizee haadha keessanitti bilbiltan, maamaa fatiyyeedhaa du'aayi naa godhii fi obboleessa isiitiidha. Maqaa isin ani amma kan gaafa haati kiyya duutee waa takka hin taane jedhaami, yoo obboleessi kiyya waa ta'e bakka nan sodaadha, waan ta'a jedheetiin sodaadha. Wayin ta'a jedheetiin sodaadha. Isin galee bakka maaliif eenyuun rakkoo qaba, eenyuun dhibee qaba. Garuu inni addunyaa kanarratti namni akka kiyyaa fitina argee ni jira jedhee yaadu. Okay? Gaariidha, garuu dhumni isaa tola jedhee yaada. Harrilleen kamisaa bakka akkasitti anaa kee ilmoo koo, yaa ilmoo tiyya anaa dhukkubu, yaa ilmoo koo anaa dhukkubu inni kee gargaarsa yoo dandeessan gargaarsa du'aayii fedhaa jechuudha. Isin galee. Maaruuf. Warri na barreessitanis, warri si cinaa dhaabbannaa, si gargaarraa, obboleessa kee gargaarraa, obboleessi kee yoo gargaarsa barbaade kan naan jettanii naaf galatooma. Obboleessa kootii du'aayinaa kadhadhaa, obboleessi koo hin fayyaa insha Allah Rabbii wajjin. Anillee ni gammadaa, isinillee ni gammaddanii warri na jaallattanii. Ani copy link naa godhame. Maaliif akka naan himne hin beeku, si galee. Innaa ani namoota baay'ee keessaan naa barreessaa jirtanii Moo gizee mo'ame kiiloo meeqa irra tama bar. Wayi maal lakkibboo, dhuguma bar Rooziin takkaa fayyaa hin qabdu. Moodelistii keenya Rooziinii moodelistummaa kana yaala artii kanaaf qallattee haa ta'uuf gaash. Okay, rakkoo hin qabu. Ijoollee fiqirii kottaa seenaa yoo barbaaddan. Takkitti raftee hin bulle ati, maal edda sa'aatii kana online irraa? Rafeera malee rafaan bulee bar. Halkan rafuu jammartee atis? Okay. Halkan rafee guyyaa ta'an of. Maayichaa ati. Hindi nurraa gori habiibti. Yeroo keenya xiqqoo nyaachaa turre, mootii turre, hin beektu ati. Ay Roozii koo, yeroo sanatti hin dhalanne bar. Roozii, ati yeroo sana of hin beektu. Dhalanne one yeroo sana ati jedhan jedhani dhageesse laawwan. Siiduun ani dhalanne yeroo sana. Siiduun. Tokkitti siiduun ani hin dhalanne malee ani ala dheera. Argaa keessee. Siiduun hin dhalanne. Akaakayyuu irraa dhageesseeyyee. Hin dhalanne jechuun. Intini Google irra seenteeyyuu isa waggaa 40 dhadhaa, waggaa 50 dhadhaa Arsenaal mo'aa ture. Hin jiru bar, bara 70mootaa keessa malee wanti inni waancaa nyaate hin jiru. Siiduu. Anaaf si fira miti. Fira turre. Dhiisi Arsenaal. Si aannanuma dhuguu dadhabee tan dhiisee baran. Aannanuma kanan naa gamsiise. Dhiistee? Aannan dhaqaa dhaqee aappichuma of keessaa balleesse dhugaa. Dhadhaa ba'uuf kee aannan na Ani keessatti. Machee min dhiisu ani. Nanuma nu gaman. Yoomillee dhiisu, numa nu. Ay Roozii koo, miskiina wallaati. Dhiisi Roozii koo. Arsenaal jechuun wayini. Cooraan sirratti dhume, qallattee mismaara fakkaattee, dhiisi, lakkaa maaliif akkas qallattee jedhaan ture bar. Lakkaa Arsenaaliin deeggarsa reefan sii baree rakkoo kee. Nyaata dhiistee ijoolleen keenya amma moodelistii taate, ispoortii taa'aa feeti kan tiin galladinati. Lakki kun moodelistummaa miti bar. Dhiisati rakkoo sii badheeraa namni. Yaaddoo Arsenaal Roozii. itti sii Ay, yaaddoodha bar yaaddoodha dhuguma. Nyaanni isaa sitti godha Roozii koo baaleesh. Doktar kottu seeni. Akka- Eda nyaatte quufteeti. Afur tokko mootanii eda nyaatte quufteeti. Si moreediyaan Liverpooliin deeggaru. Eenyu? Ati. Liverpooliin Lakki deeggarta boo aarri Eda Cheelsii qaxaqqaxe bar Liverpool 4-1 mo'ani. Allahu Chelsea wayne wayne. Cheelsiinis kan nama gurguddaati. Cheelsiin የጥንት የጠዋት ነው። Ani garuu Riyaal Maadriidii fi Maanchister Yuunaayitediin jaalladha. Kubbaa keessaa kanarraa kana ta'e uummanni nama. Arga Manchester United maquma isaa too dhaga'u ta'an maquma isaa deeggaruun jecha maquma isaa. Wallalaa jira. Maanchister Yuunaayitedii fi Riyaal Maadriid irratti du'an. Fedhu'an ka biraa. Maquma isaa. Real Madrid garuu Manchester maquma isaa too dhaga'u ta'es deeggaruu miti. Anis akkasumatti Arsenaalii maqaa isaa dhaga'u jira. ويل سبورت كل احتياجاتك. Guyyaa guyyaa yuunifoormii keessatti ukkaamama jedhi galgala galgala xiqqoo gadi baasaa beekte. Okay. Argaa kee. Kottu kottu giifti koo yeroo baasuu barbaadde godhatti barreessi mana sii baneen naa dhufte zanaa jetta. Garuu amma ramadaanis seenee. Muskilaadha. Ramadaanni seenaa jira abbo. Urgufanne bar fixne bakka. Kaleessa urgufattanii? Galee galee. Hirmii kaleessa galgala horgufanne.